isaa ta'ee xiqqoo waan si dadhabbaraaru natti fakkaata maaltu si dabbara waan si dabbara jedhamu baakii waan ofiitu na didaara waan ofii kaani waan godhun baay'ee didaarti amma garuu bakka numaati yoo nan bades yoo nan of ajjeesu amma kan namaati indee maal jechuudha yoo bade yoo nan of ajjeesu jechuun bakka waan hunduu na jengaara waan indee guutuu bakka jechuun ani koo na cannaqnaan asitti haasa'udha koo bakka shamma firoodhiisiiti maatiitti jaarsa callisiituma jechuudha waan dinannatti hin fakkaatu እና amma maal gochuu qabda reeshii akka callisee jaarsa ergee yeroo darbe baadiyyaatti ashama akkam jirtu nagaa keessanii nagaa godha waaqa galatu jira dhugaa isiniin jiran isiniin jedha inna egaa arra guutuun namaamee jirtu natu guutuu waa'ee miti arrashi guutuutu nama sun barbaadan jedhe innaa nama waan isin jechaa turtan dubbiseen ture jechuun baay'een keessan koomentii irratti seenaan guutuu argufattee jechuun yaa'u saaba firoonneen gadana anaatiin qabdee guutuu waammatti jedhe angaruu guutuutu narguu barbaadee fi mana isaa waan naqa rakkoon qabu jechuun guutuu yoo narguu barbaade sababa baay'een qaban yaa waan na biraa qabus qaba astan godhadhe waan godhu dhabe asitti ture garuu yaa asittan deebisee jechuudha innaa yooni barbaade waan itti waamuu fi sababa baay'een qaba jechuudha innaa an waamuu barbaade osoo hin taane dhugaa dubbachuudhaaf waama gaarii yaadeeni jechuun akka yaa firoo fi guutuun isaa xiqqoo jechuun nannaa waliin qabanii jechuun akka wanti kun isaan gidduudhaatii ba'ee akka isaan nagaa buusanii walii wajjin nagaatiin akka isaan bakka inni obboleettii isaa wajjin nagaadhaan akka inni jiraatuu fi jechuun amma waan ofiin jaallachuu dandeessi guutuu jechuun wajjin jiraachuun barbaaddi garuu firoo sodaa akka isheen itti saaban hin barbaanneef jedhee akka firoo keessaati guutuun hamaadha jechuun guutuun hamaadha osoo hin taane guutuun dhaabbatan qabu booris obboleettii koo miidhuu danda'a minaan waan jedhu yaadachu innaa akka wanti kun keessa isaatii badee akka isaan walitti araaramanii araara gaafan jedhu beektanii araara koo normaalii isa wal lolanii walirraati adda baanii walitti taasisuu dhiisa miti kan araara barbaachisu jechuun yaadumti kun iyyuu sammuu isaa keessaatii ba'ee biyaansii bakka walitti taasisanii bakka jaarsummaaniis ergamee jaarsa sittan ergachaa ture waan ofiidhaanii egaa ergamee akka isaan nagaa buusu bakka walumaa galatti akka isaan nagaa buusanii bakka obboleettii isaa wajjin innis nagaadhaan jiraatee guutuu wajjinis nagaadhaan akka isaan jiraatan barbaadee malee isaatii guutuu ittiin arguudhaaf sababa nuume tokkoon qabu jechuun yoo guutuu arguu barbaade akkuma isinitti hime sababa baay'een qaba innaan immoo irra si arguun barbaada naan jareen innaa maaf akka inni na argullee hin beeku garuu si kaameraa baneen dhaabaddadheen yaade tokkummaa isinis immoo na yaadaartu na yaaddu koo nan beekaan isin hordoftooti koo jechuudha gaafa isin jalaa badu eessa deemtee maabbaddee dhugaa feesbuukii kanarraa la ka'anii dhugaa dhiifama naa godhaa malee kan eenyuu dubbiseesti kan eenyuu dhiisu yoon dubbisin bira darbee soorii dhugaa dhiifama naa godhaan isin jedha yaa jaalumma keessanii anis baay'een isin jaalladha isinis akkasuma na jaallattan nan beekaa egaa gaafa namaa godhus immoo hamaa isaa irratti jibbitu malee akkasuma nan jibbine nan beekaa kanuma jechuudha. Kanaaf jedheen egaa kaameraa baneen jira kanaachis hin nagaadha kan garuu sirrii matti isin nagaa gaafadheen beeku nagaadha dheenis immoo yaada yaa'u kanumaaf isiniin karadha dhugaa akkasiin nagaa taataniifis hordoftoota koo nagaa naa godhinaa jiraachisin jedha hordoftoota koo bichaa miti isin banagaraachilla yeroo bakka naa bilbiltanii warri teelegiraamii irraatii teelegiraamii koo akka tasaa argattanii feesbuukii koo irraatii bakka guutuu irraatii addan baa'inii sanan godhinii minaaman itti na gorsituuni yaada keessanii guddaa galatooma ammas immoo irra deebi'ee kan dubbachuu barbaadu kan guutuu dhiisaaruuf jibbee osoo hin taane jechuun raadda ba'uun waan dirqama natti ta'eefidha malee guutuu wajjin jiraachuu jibbee miti guutuu wajjin jiraadheetii nan barbaadan ture garuu immoo haalli nuti amma keessa jirru kuni sababa gaariin taaniif gaarii gaafan jedhu egaa hin beektu dhugaadha guutuun si jaallata guutuun seenaa jaallata koo minaaman itti bakka sirriidha na jaallata nan beeka anis immoo amma na jaallatu caalaatti nan jaalladha garuu immoo isinitti dubbadheen ture arra yaaddee fi arra waan fiinsitti mul'atte kana dura bakka guutuun waan wajjin jiraachuun qabu na wajjin jiraachuu qaba minaaman itti haasaa turte naan jettan dhugaadha akkasachaan ture garuu yeroo sanatti keenya akkasachaa turee fi ija jaalalaatiin gaafa laaltan beektanii guyyaan kun iyyuu isinitti dukkanaa gaafa jaalalli isin qabee jaalalli yaa warra na qabee miti garuu gaafa hin jedhu bakka gaafa nama tokko jaallattan beektanii waan hundumaa isaatiin jaallattu miti ammas akkoo nan jaalladhaan an dhugaa dubbachuudhaaf waan ofiis guutus bakka mucaasaas walitti qabee baay'ee man jaalladhatu naa danda'ame garuu immoo an jiraadheenna hin ta'u an jireenya isaanii gidduu jiraadheenna hin ta'u ammas miidhamatu dhufa jechuudha walitti naafutu dhufa wal minaamna kana ta'utu dhufa an akkuma dubbadhee utuu guutuu fi waan ofii mana tokko keessa walii wajjin jiraatanii fi ani guutuu bira hin ga'u jedhee haaseen ture innaa in sobdaa utuu isaa waliin jiraachuu jalqabanii immoo situ deemaa jettan dhugaa dubbachuudhaaf utuu isaa waliin jiraachuu jalqabaniiti
dhugaamanis isinitti himaa waadaanis isiniif gala waan of himaaf guutuun walii wajjin mana tokko keessa ajiraatan daas dhugaanis isiniin jedhaan jireenya isaanii keessa hin galu jireenya isaanii hin jeequ isaan bira sin naqu jechuun yoo isaan akkasumatti dhufan yoo akkasin bira darba gaafa akkas jedhu nagaa gaafachuun dhiisaa osoo hin taane bakka akka namni gaafa wal argu jira mitiiree miirri namaa intini ta'a wanta keessa dabartan sana yaadatu bakka gaafa mokkonaaf guutuu wal agarru waan keessa dabarre yaadanna akkaataa duraa sonu yaadanna bakka wanta gochaa turre yaadanna sirriitti gaafa wal beektanii bakka waan hundumaa keessan beektan immoo jechuun waa yaadachuu baay'istu mitiiree እና ከናብ የቻው yoonna siinatti dhufe asiin bira darbachuu isaanimti walii wajjin jiraatan jechuun ani ko takkaamurtee seera garuu akkuma nama dubbachaaru waan fi wajjin akka inni jiraatuudhaaf waan fi wajjin akka inni nagaadhaan jireenya tasgabbii qabu jiraatuudhaaf nayyaala amma hin danda'u ammas immoo jechuun waan biraa murtaaroo tokko seenaan sobdee fakkeessitaa hundoo ati sobdaa fakkeessituudha badii mira naajachaa turtan inni fakkeessituu miti jechuun biyaansi koo kan hin fakkeessaa raan sobuun jaalladhu beektanii dhugaa jechuun waan hin fakkeessaan jira dee yaadu yoo jiraate guutuu jaallachaan jiru yookiin jaalalli isaanii kee beera kan jedhu dhuguma fakkeessaan jira sobuun jaalladhu kanaaf dhee isinitti see kana yoon tun dhaga'u ta'ee natti tola garuu yoo viidiyoo koo laaleedha innis garuu waan viidiyoo koo laalee tamammoo na jaallatti jedhee waan biraa ta'uu danda'a egaa yaa rabbi itti nagarsiisin jedha malee waan biraan jedhu innaa dhugaa kana yoo ta'e malee isaati waan biraa tokko keessa kon jiru waan sobaaru sin qabu waan fakkeessaaru sin qabu garuu immoo magaa kana dhaabadee guutuudhaan sin barbaadu akkasidha minaamin ittiin jedhu bakka waamin jibbee minaamina kana sitti fakkaachuu danda'a dheengaddallee gaafanii firoo wajjin walitti waame minaamina kana jibba kee kanaan ibsattaa naan jedhe ani garuu dhugaa dubbachuudhaaf guutuu jibbuufis mitii fi jechuutu mandan jibba jedhee naman jibbuu hin dandeenye beektanii nama tokko akkan jibbinetti gaafa jaallattanii baay'ee jibbuun ulfaataadha nan jibba jedhee simmoo yaadu injibbu simmoodha garuu immoo akka nagaatee jiraatu nan barbaada mucaasaa wajjin waan fi wajjin akka nagaatee jiraatu nan barbaada jechuun badiin kanaan dura akka deebi'ee deebi'amee godhamu barbaadu kan duratti ko baay'ee waan fi miidhaa turre nan beekan akka gootu miidhaa turre gaafan jedhu yaa ishees lafatti namni ta'in qabdi dhugaa dubbachuudhaaf itti meentu yaan utuu beektuudha kan bira deemte kan duratti itti meentu waan hundumaa godheen ture amma danda'u ammas immoo akkasaan garaagaran baay'ee egaa akkuma gara dura lakkii dhiisii guutuun akkasii anaan na jaallata biran ga'ini inni ko anaan halluu baachuuf jedhee tanaan maali seenaa maalii na aarsa jedhee guutuun rakkina kanarra bu'e jechuudha. Yeroo sanatti amma waan baay'ee wal jaallatan fakkaatanii masa dudduubaan dhufanii gaafa wal hammatanii minaamna kana taasisaa ani akka yeroo sana baay'ee wal jaallatadha yaadaan ture garuu laalannaan immoo as seenaa malee nama biraa jaallachuu hin danda'u jechuu jalqabe. Gammadeera yeroo akka zeru naan hin jedhina yaa nan gammada yaa nama mitiiree gammaduun immoo qaba garuu dhugaa qaldiidhaaf jechuudha istii waan ofiis gorsaami jechuun bakka guutuu wajjin jiraadhu jechaatiin illee jaarsa sittan erga jechaa jiraanii ammas immoo hin beeku garuu waa inni taasisuu dhufaa jiru achaas deemaa jiraanii baay'een isin haasa'uuf ture tun dhufutee annanaasa nagaan dhumu guyyaa ta'e tokko koo kitaaban guutuu wajjin jireenya dabarseen barreessa kana booda nu gaasumatti dhaabna gara obbolummaatti ceene naannatti qoostan isinis guutuunis hin dhufe. Guutuu jirta akkamiin nagaa naguma addisuu kaameramaan nagaa isaa kan siin deebisu yoo nagaafatte akkuma salphaatti akkamiin jira dhugaa maal taati wanti si dabbaraa fakkaata maal akkamitti na dabbare buna afaan dhumne hey amma akkamitti ani maa jira maaf hin dure ana akkam nagaa galata waaqayyo jira irra deebitee nagaa nagaafatte sadaffaa nagaafachaa waanuma hin jiru naaf kabade maaliif oma maal taatee xiqqoo waan si dabbaraa natti fakkaata maaltu si dabbara waan si dabbaree jiramoo Baki waan ofii kun adidaa jira. Waan ofii. Maal gaafatee turte yaa viidiyoo keessa illee argee ture garuu. Jeerti akka ani waan an godhun beeku. Baay'ee didaarti. Amma garuu akka numaati. Yoo nan bades yoo nan of ajjeesus amma kan namaati. Indee maal jechuudha yoo badee yoo nan of ajjeese jechuun. Akka waan hundina jengaa jira waan hin Indee guutuu bakka jechuun ani koo bari
dubbadheen turan qubna baqa jechuun waan san kan dura keessa dabarte gaafa yaaddu yaa yeroo kana duratti waliin jiraana yeroo isheen siin jechaa turte atis immoo yaa xiqqoo nannaa qabaachaan ture sana yaaddeetii tokkoffaa immoo maatiitu didaara malee akka isheen si jibbitee miti beektanii kan naa deebiitii jechuun baduu osoo hin taane immoo waan badduuf hin qabdu tokkoffaa mucaan amma dhalataa rukkoo abbaa koo jedha hundaa'u immoo gaafa afaan hiikkatu baabbaadha malee harmaammaan jedhu beektaa Namun nak cinta marah rayu. Wahai saya dia kan umur meracu bangga. So bakkenam ni nama nuban netimo wani buah busan juru tersin cinta dan cinta mani meracu male. Mesin berba dete oboleyan dua kino akati korsan aku matu betu sani. Warri sim berban ni jalan ka warri berban ni cuci isu sani kan ni wanam be kungka bujol lumata lah jera. Amma syaka gotu aja. Fraud isi. Jadi saya ergam jennan di sini. Kabichan sila nacanangana sitta sawdu ko baka shamma frodi siti mati tijar sayt challi situ ma jechuudha waan dinannatti fakkaatu እና amma maal gochuu qabda reeshi akka challi tijar sergee yeroo darbe baadiyyaatti yeroo darbe shin deebitee angalte san iyyuu namni nutti kolfaa ture namni jedhanii maatii waa yaadanii fammoo jaar sergameen barbaannu jedhanii deebisan sanyii keenyatu sanyii badaadhaan maal ta'e nuti uffatu waan akkasii yaadamuu danda'an ta'eef Otoshin tole jetteetti namani jaarsa biyya argee lola maatiif maatii gidduutti illee jibba uumuu danda'an ta'eef erguun ta'uu isaas beektaa dura ishiin tole jechuu qabdi. Bichaa bakka waan hundi ulfaatadha. Baay'een koo akkasii waliin jiraatanii kan man danda'u nan godha. Ishees immoo gorsaan ture. Hundaam koo akka biraan geenya naan jedhee ture firoon illee garuu waan man danda'u gorsaan jiraate garuu dhiphachuu dhiistee. Dogoggora fi eeggatii na kaffalchiisa irratti. Ayyaati waan dogoggorte hin qabdu dhugaa. Jechuun dammoo dogoggora sila uumamirraati dirqama koo yaa wanta darbe yaadde innaan kan borii keetii balleessaa jirtu jechuun ofii keetiif koo waan jiraattu sammoo waan baay'ee qabda ummatuma ishee waan ofiin yoo hin diddu beekte hin diddu gaafan siin jedhu yeroo xiqqoo isheetiif si madaaluu ta'uu danda'a ati tasgabbaa itti yaate dammoo koo ijoolleen durbaa beekte nama xiqqoo badii goote sana dirqama matti amantee dhiifama gaafachaa jirtanii osoo xiqqoo ishee itti deddeebitee ammas dhiifama gaafattee fi waan ofiin si jibbitee miti eenyuun olitti si jaallatti dhugaa. Jechuun bakka akkas waliin jiraatanis immoo barbaade kan dura koo waliin jiraana naan jechaa turte na taasaa turte anis immoo sababan kana yaadee fedhee akkasii kana booda nagaadhaan jiraatanii fedhee waan hundumaa kana gochaa jiran jire badis tasgabbaa'iti ishees bakka hundee itti ergii hunduma isaanii jechuun bakka anis amma hin danda'u na naasofsiisa firoommoo egaa waan gootu hin qabdu inni sammuu masaas sila akkasitti saabaamanii furatee fi yoo dandeesse obboleetti ishee taasofsiisi. Kanaan alatti ani gaa jechuun of dhiphisuu garuu hin qabdu waan hafee tafa malee of dhiphisuu hin qabdu ati. Ta'a hundaafuu bakka si dhiphisuuf miti akka waan wanni qennaqeen kan dhiphisu. Ayi nan dhiphisne barate na dhiphisuu osoo hin taane yaadaan ikkoo barisiisti meen ture waan si canna guutummaa isaa kottuutti natti maddisiin jedheen ture jechuun beektee yaa anis wanta na dhibu immoo dhufeensitti maddaa kun rakkoo hin qabdu gaanatti muukeetiif baay'ee gammadeera waan hundaa caalaayyuu ati immoo amma nan badaa osoo hin taane yaada hamaa kan of keessaatii balleessitee karaa ittiin ishee araarfattu yaadi bakka waan si dhibbisu hin qabu har'a diddee jechuun ikkoo bor diddii miti dammoo akkoo ijoolleen durbaan tan dardarti maayinni hin beektu moo ati. Yara waaki na gursaarta ammaa akka boleetti. Ishi bakka. Hordoftoota koo garuu naa dubbisi rakkoon qabu. Akkam jirtu hordoftoota seenaa nagaa jirtanii baga nagaa taatan. Adeemnu miti. Hin deemna. Buna dhunneen sina feera yoo danda'ames immoo waan ofiis bilbilee waamna. Bakka liphatiin ishii my brother.